biyya Arabaa deebitee jaaru mucayyoo isheen kun jechuudha. Biyya Arabaatti deebitee jedhaayiru. Biyya Arabaa takkasi qabnaan gatsolooti du'aayi dhammalee singadhisu. Tsolooti goote. Du'aayi goosiste tsalooti goosiste malee biyya Arabaa nadhiisa nagadhiisa jechuun takka manfasiinsaa sin qabin. Manfasiin biyya Arabaa takka afurri biyya Arabaa takkuma sin qabinan jedha. Firraa fedhaa ila silaayyuu wannumti dhaqxee mana namaa gola namaa keessa nama hojjechiistu kun afura gadaantummaati malee maalidha seete waaqayyo shi'aa ifatu. Waaqni nama kamuu walqixa godhee uume. Garuu hiyyummaa kan jedhamtu tokko afuuradha. Baay'izawee hiyyummaan afuuradha. Firraa ifadha. Shi'aa ifatu. Nagaa waaqayyo dhuma keessanii baay'eetu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu. Naguma keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u. Baga jiraattan baga har'a keessan sinin jedha sin hundumtuu. Egaa mee waa'ee mucayyoo kana haasa'uudhaaf jechuudha. Dursa garuu ishee kana sin ilaalla. Yaa garaagarummaa qabadi. Ishee kana sirriitti waan beeknu miidiyaa irratti malee waan tokko waan isheen gooteen beekna. TikTok irratti ishee beeknaa fi namni hunduu ishee sirriitti hin argan beeka waan ta'eef hin dhaggeeffata. Isheen kun illee isheerraa garaagarummaa hin qabdu. Isheen amma isinitti agarsiisu kunis madaamii kadhachaa jirti jechuudha biyya Arabaatti deebi'uudhaaf. Maal jetti? هاي مدام أنا اسمي ألمي تمسكين أولي بلدي إثيوبيا عمري 24 اشتكلت أول لبنان 2 بعدين جوردان 4 سنين أنا بعرف كل شيء بشتكل. شوفي حبيبوتي أنا اشتغلت ستة سنة وقاجة دونت إمو وقافر ولتو قامي قجتي وقاكودن أما مالي جارتي مدامي نفرطو أنا بعرف كل شيء. أنا سوي مدريشنو سوي نظافة سوي رز سوي حليب شاهي سوي جوز سوي مكرون بشاميل سوي كوي ملابس أي شيء أنا بعرف. Thank you. Makasih mo enyu Aster Oli. Iya jara keenya amma waggaa 10 hojjettee kaatee mucaan kuni. Inni ishii waggaa 10 hojjette sun hin taane biyya keessatti ishee hojjechiisuu hin dandeenye, weerras ishee geessisuu hin dandeenye, ishees jijjiiruu hin dandeenye. Mee amma kana booda hojjettee maaltu ta'a jettee yaaddi? Waggaa 10 guutuu dafqa ishii buustee humna ishii fixxee kaatee ammas biyya Arabaatti deebi'uu jechuun maal jechuudha? Bakka biyya Arabaa hixaa kifilii kee miti jechuudha baay'izawee. Hixaa kee miti. Namoonni tokko waggaa 2 waggaa 3 sinu komantii barreessa. Garaagarummaa jiru sinu wal argitu. Waggaa 4 hojjetee kan jijjiirame jira, waggaa 2 kan jijjiirame jira, waggaa 12 immoo shish kan hin jenne kan dirriqee hafes jira. Carraa malee hin ta'u baay'izawee. Waan tokko waan ittiin guddattu kana yoo siin jedhame malee waan sanaan hin guddattu. Ebeeluu waan biyya Arabaa dhaqee fi dhufee mana ijaarratee bakka hojii jalqabee fataa'edha jireenyi isaa itti waan fuufeef itti fufuu hin dandeessu. Ebeeluun waan teerra waan geef ati waan teerra bakka hojiiyyuu biyyuma keessattuu daldala tokko jalqabi sidida miti hin dhiiste hin kassarta miti dhiistee waan biraa hojjetta. Nama meeqatu hojii jijjiirame hojii kanarraa sanatti kanarraa kanatti meeqatu jijjiirra maan wantichi carraadha bakka waan si milkaa'u jira waan si milkoofne jira waan ittiin guddattu jira waan ittiin ati hin guddanne immoo jira waan kan kee hin taane jechuudha. Mee ijoollee baay'ee immoo ilaala biyya Arabaa sin dhaqne eessa sin dhaqne biyyuma keessatti akkanumatti waan xinnoo tokkorraaf ol ka'anii guddatanii hamma bakka waan meeqa dirjitii seedhan sana babal'ifatanii jiraatanittoo hin agarreessin. Wantichi carraa dhaga kennaa jedhama waan akkasii waan sii kennamu ati kanaan guddachuu qabda ati karaa kanadha kan kee jedhama. Garuu namni kansaa kanuma hin taane faana fiigaa bakka yeroon kee hin gubataa jechuudha as keessatti. Mee mucattiin kun waggaa 10 hojjettee kaatee ammallee deebi'een biyya Arabaa deema jechuun ani hin beeku. Dhugaan siniin jedha bara. Biyya Arabaa baay'ateef hin jijjiiramanitu wayyuu biyya Arabaa hammuma ati baay'istee jiraatte umuriin kee dhuma. Humni kee dhuma bakka
itti wal bartamu addaatti kan jedhamu san wal barta dhaqna siita humaa sittiin fakkaatu ganaan jijjiirama ganaan jiraadha ganaan iddoo tokko gaa kan jedhamu si keessaa baheetu jireenya akka sana hin barte hin tala Maammaddi baqa hin barte wal bartan jechuudha. Jireenya akka sanaatiin garuu kan kee jireenyichi gaafa aggukiyaa wayimu keessa buutamtee baatu immoo isa hin turre jireenyi keemu isa miti. Argitanii dammaquu nama barbaachisa. Bakka waan tokko yaalan fakkeenyaaf namni heerumayyuu laal heerumayyuu heerumee gaayilayyuu godhatee waggaa 4-5 jiraatee ka'ee maaliif addaan baaseetan hiyyaalaa walii galuu diduu hin walloluu hirreebaa warreebuu wal himatuu bakka umarrannaa gahu addaan bahu yaa addaan baanu maal jedhare minaan keenya bishaan keenya durayyuu tokko miti durayyuu nuka walii miti turree ofumaa yeroo keenya gubaa turree akkanas ta'uu danda'a achi keemmoo innis kan biraa fuudhee isheenis kan biraa fuutee yookaan jireenya bareedaa wayimmoo itti fufanii jiraachuus immoo hin mala argitanii beektu yeroo baay'ee jechuudha. Innaa dirqama biyya Arabaa bakka biyya Arabaa malee jireenya akka waan hin jirreetti hin yaadiina hin dhugaan deddeebi'ina garuu akkamitti nama gorsu akkas jedhanii fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf biyya Arabaa bareera achitti maallaqa akka argatamus bareera achi yoo deemte yoo xiqqaate manuma namaa keessa yoo ta'u malee maallaqan argatta nyaata achi nyaata ta'uga nyaata jedhamu haadhabamus nyaata jedhamu. Kana waan dursamuu koo keessaa qabuu fi maaltu biyya kanatti na gubee jedheen kee paaspoortii koo lax godhee qee haaresseen nan qajeela. Garuu garaagarummaan ammas hin jiru. Anatu deema malee garaagarummaan ammas waan jiru miti mooti. Bakka kan dura xiqqummaadha yeroo hojjechaa turte yeroo sana waan hunduu gadi bu'aadha yeroo sana sirrataa hin dhufne amma ganaa dubbidaan kun lafaa kaastee maal hojjettamoo ganaa maal gootamoo waggaa lama hojjedhee dhufeenii waan ta'e hojjedha ittamoo akkam gaafa asii deemtu yookaan birrii namaa liqeeffattee deemte birrii namaa kaffaltaa. Achi haadha kee way gargaartaa obboleessi jira obboleettiin jira intalli maali waan ta'e ququnxuruun jira atuma qunxuramtu immoo wanti sun walitti illee siin qabattu hin baay'attu kanaan galee maalan hojjedha kun maal qabde ammoo jireenyi huddiidhatta deemee deemne ammas barri taa'ee siin eegu naani garuu waaqumti isiniif haa dhaabbatu waaqayyo sinaa gargaaruun jedha malee waan jedhe isinitti murteessu illee hin qabu. Jireenya biyya keenya moo anusuma keessa jirudha walanqattee wayiiti anyways ani waaqayyo qofaan ofiisa akka barbaadee fi akka dandeetti isaatti sinaa jijjiiru dhuga achi keessa sinaa baasu ammas mana namaatti sin hin deebisin ammas gola namaatti sin hin deebisin mucattii tokko argeen kaleessa nan aare. Baay'een keessanuu arguu dandeessu mucaa amma haaraa dhufte natti fakkaata afaan hin beektu waamanii iddoo dhaqe jedhanii wallaalu kaameeraa irra kaa'an jechuudha. Siqiq jettee waan isaan jedhanii hin beektu jaarsatitti dubbata. Rohi maaxibaa sawwi akilma hatti akil jedhanii waan ta'eef rohi maaxibaa hatti akilma sawwi akil jedhanii garatti deemtu. Walaaltee akkana dhuftee kaate oddoo saalaa akka soofaa bira dhaabbattee kaate rohi yeroo inni dhufu immoo iddoo achi maxbaqa keessa seentee jimjettee dhaabbatte anaa nyaata sanuu kaameeraa irra kaa'anii akkam haamileen namaa caba oobara keenyaa sana kaameeraa nurra kaa'uun hin jiru natti fakkaata nan gammade ana mana hin yaadadhu dhugaa waaqa jechuun yeroo bara fireeshummaa akkamitti arabiffisuun naagaluu didee maal akka taa'aa ture illee anamma hin yaadadhu dhugaa dubbachuudhaaf hin yaadadhu bada garuu anaan intala guddoo qabu intala akka guddoo wayii qabu amma ta'e isanuun beekna ingilifa sitti shaakalu yaa tokko darbee akka foorraafuu keessaa beeku akka keenya targo'anii gaazexeessitoota miti waan ta'eef
maal in qal'andu jaallatanii jibbitanis nu araboota tokko barsiisna ingilifande batinnish isaanii ko arabifin daam akka waan loqoda keenya ta'ee faatti yaadu kottu kun maal jechuudha anaafa dhugaa waaqa ingilifan waaxannaas jedhu ijoollee isaanii sabjektii waan tokko baratu ingilif jecha tokko beekan hasbaandii maalidha jette amma madaamiin kiyya irsii ingilifa maal jedhama itti irsi niitiinoo maal jedhamti faayitti kanallee jecha tokko amma siyaasa keessa nagashitan